abdachoo dhiifte. Namni jedhama Rabbi waan san caalu bakka si buusaa bara. Aboo irraa dhaabbadhu qajeelu uliyatis. Dhaabbu tana ulii an siin jee. Dhaabi kennaa kan jedhaa lammaatti naaf tokko jenimi. Maal jettimma? Waa'ee gartee intala tana keessaa baay'atti maatii ulii. Mee maalirratti hin qacaba? Isiin tun gartee hedduudha namiitee jetti quba qabdatee isi Qaali waan kiyya. haaratti sitti himuun Aboo waan feete haa gootu. Haala ilmoo jiru dabra gochi. jaartiin gartee AB jaarsaan isa tarti malee olin baaftu osoo waan AB qabaadhee uyi. Hiccitii jaarsaa jaartiin midhoosite. Iccitiin albaabsu gartee. Waa'ee isii tana naaf isiin beekadhu kana as booda kana wajji jiraachuudhaaf gartee karoorumaa hin qabnu haayyoo takka illee waliif hin qabnu jechuudha haayyoo kiyya hin qabdu isiin. Haa ta'u. Saniifuu waa'ee Hayyoo lakki naayiliin haqa dubbatti. Naayilii siin haqa dhugaa inni dubbatu meen dubbatin. Haqa sanirratti hayyoo fuula duraa wajji jiraachuu hin qabne. Gattaa'ii mee Hayyoo fuula duraa naayiliin haqa dubbatti akkamitti haqa dubbatti. Dubbadhaan akka irra illee barullee matti dachina jalaa matti. Bara akkuma dubbattee dhugaa Duuboore. haqarraa meetirri siin jee jiru. Duuba haqamaa dubbataa irratti gisee inni kana joo kana hin qaafatu. Haqallee dubbatte bar namni baree gisee jaarsi waan jaarsi fi godhu namatti himu namaan hin mari'atu. Anaan dubbattanii isin. Moo isaan harka moo sinna harka mee kanna. Naayilii bakka sana. Aboo kanna. Eenyu akkasi malee. Nana gaiboo. Maal? An Akkaan dhufuusi. siin jee. Dhaabu gaasaa. Harkaan gattaa'e gosa Hin iti. himne. Gattaa'e harkaan. Annan daa'ii. Durraa gattaa'e Sagalee harkaan. dhaabin jee. Nan tuminan. Sagalee dhaabi. Awwan irratti harkatti hin kaasin miidhuu Akkaan si jira geessaa. Anumma isi tana. Jaartummaan gartee hiccitii jaarsaa gartee jalaa baaftuu jaartiidhaan miti beekadhu. Haayyoo jaarsaa hin qabduu jechuudha. Saniifuu awwaa'ee isii tana isii jibbeetiin jira. Maal irratti hin jibbe miidhaa isiin namiite ajjechaa isiin ajjeefte irratti. Ati anaas ijjeeseesa. Awwa gattaa'e gaasa warra rakkatiin gattaa'e gattaa'e. Kalaas gaawwaa uummata. Gattaa'e inje. Jibbeetiin jira kalaas. Hoo gattaa'e Jibbeetiin jira hoo gattaa'e. Boodee manfaa. Hoo gattaa'e. Biraa dhiisi boolii. Hoo gattaa'e. Hoo gattaa'e boo. Dhiisi deemu. Hoo gattaa'e. Hulaan baliin hoo gattee bilafatti. Hoo gattee boo. An haqamaa dubbataadha kan naarraa barus yoo kan kadir isiniin ajjeese jiru taate an ajjeesu sin dhaqa butaa akka ji. Haqamaa dubbataa irrattis an isiin wajjin jiraattu ifumaaf jecha walatan. Haqaarraas barus inumaan dubbadde. Naayilii na dhagaye. An dubbii tana irratti tana duraas dubbaddeetiin fiidiyoolee tana dura maree aboo kadiir keenya miyyoo duwwaan fidellee haayattuu dhiise aboo gartee meeshin tun haadha ilmoo itti Lamee jeffite. yaa kan naa caalu. Ati ammoo na dhagaye. Inni yoo gartee wanni sun illee waan kana taatatti naayilii ta'e jaartii waan jaarsi godhe waan himtu. Arra gartee yoo ija namaa kalaallatu taate ija namaa usna dhagee dhufa. Isin karaa akka dalaydanii Ija namaa kalaallatu taate ati dhalaadha. Dhalaadha bar. Nuti badii tanya ni beekna. Dhugaadha kana ta'uu sun guutuu. Dasiidhaafi jaartummaan na suluusan gaafa gartee katiir qabamee cittan sababu san aboo katiir kun ilmoo teessan tana fuudhee harkaan qabu mucaa kana zabina jaanii maaliifi jara dhiiraa alliidhaaf na suluu isaanii tumsummaarraan dhorkin. Sun isaanis rakkina mataa isaaniiti. Ayyee. Badii inni irra qabameetu badii akkas jechisuuftuu miti. Jaartiin. Ani amma yoo miidhame mataa kiyyaaf nama na dhahe hin dha'u deebi'ee. Ayyee. An nama sanniin saameetiif hin dhiisan malee yoo karaa rabbiitti dachaanes saamaanii dhiisaniif malee nama harka simure harka mure irraa kafaladhu Bakka rabbiitti illee bare. hin jirtu akkasii. Namni takka sidhee takkuma dhawamu. Namni nama jeesee numa du'a. Ati rabbiif jechoo dhiifte. Namni jedhama Rabbii baay'ee bakka. waan san caalu bakka si buusaa bara. Saboo Ani hadiisa. miidhameetiin lammee caqas ani miidhameetiin rakkadhee keessa kiyya kanaa gubadhee hangaan ilma namaatiif boo hangaan silaa jechuu ilma akka obboleessa kiyyaatti boo tokko boo'ee gallakkisaa karaa suduudaatiin isiniin jee isin dadhabe jechuu. Ayyee. Kadiirilleen akkasumatti gallakkisi yaa kadiir akka inni sirrii miti siifi kannaanis gallakkisaa mucaa kan azzabinaadha. Nama dhiiga si obaase aanan obaase jira gallakkisi je'eetiin itti himee kadiir na dhaga'uu didee jechuu gurra kanatti. Na dhaga'uu didee xiqqam naan jee na deebi'ee siituu nu jalaa gallakkisee alii kan. Anuma barsan bira hunda kuteetiin maalirraan jedhanii beektaa? An gallakkiseen jiraati mee kan maalirraan jedha namni beektaa dhagaa inni irraa baase. Isuma san hunda bira kuteetiin mucuma kana wartee kadiiruma kana jedhuma wal dhabne sanuu isiin irra wal dhabne sun talaate ilma dhiiraa kabaru gartee duunee nu awwaalu wal awwaalu wal miinu maqaa gurrii gartee gurra ifiin bitan malee gurguranii namni gartee maqaan duura mataan duudhaa irra wayyaadha. Hanga tana duraallee gartee jecha namni nuun juufe kan hunda numa agarra. Eegaltee waan arra yaaddan aariidhaa tana hunda waan arra booda aakhira tana eega daaraa dakkamee ol gootanii ilmoo namaa sanis azzabdanii dhiiga akkasitti irraa yaaftanii azzabdan booda kan arraa garagalu teessan
Duruma ramaa gara galina guyyaan inni sin karadee sin daddabisan. Nadagayin si. Arraa afaan makaa mina kadhatanii waan fatanii bittisin. Bara nama karageetiin jira. Hayi. Dhiifnee isa hunda aboo isa kanallee si kanallee Duuba mee wanni hundinuu gabaabdu tolti. Intala dhalaati jennee waliin dhabnu michiyyoo tanallee dhiise. Waan irra eebban meeshaa akkasitti hima. Jechuun jiraan jedha geeffatu kwa. Karaan sobaa Beekan dhugaa deebiin nama dhibaa jaan. qaanyi fakkeenyaaf wanni sun jalqaba irraa kaasi badiidha ilaa irratti badi jirra. Dhiisi dhiifnee bira kun agartee isaan sanuu dhahinee araaramnee nama fudhannee afoon illee nani ofiin tarabbiiti bira kun jechuudhaaf hin jedhe maal irratti jechuun jira beektaa? Duuba akkasitti. Maal irratti jechuun jira irraa baasi. Ayyee. Arra silaa gartee akka kadiir ta'uu jiraadeen aboo naayiliin jaartii teeti. Isiidhaa guyyaa san nu hime tuwaa jaartiin taatu jaartiillee nuun taatu anaafis hin taatu siifillee hin taatu haa deemtu mucaa tokkichaa dhalte qabattee meeqaasi keessatti hafe fuutee horta jechuuni hin wallaalle maali ni beektaa? Arra isiin suni nu miiti jechuu beekeetiin siigaltee nu miiti jechuu beekeetiin hadir kun gowwaadhaa waan qabe jalaa nafu. Arrallee isuma san qabatee mana keessallee sitti hin jira. Anallee gartee nasrutti illee dhaadachuu jira. Dhiise aboo miciyyoon tun gartee isuma na fakkaatti nasruma na fakkaatti gizeen isii harke nasrummaa gartee akka nama harkeeti. Ajjeesuun fedha jee gartee ol beeku basu jira. Dhiise. Isiin maqaa hin balleessinu. Isiin tun haadha ilmooti. Arraan tana kaatee gartee miciyyoon tun gartee mucaa kana gad darbitee yoo kaatee kun yoo asii bilbilee tokko fuutee biyya bilbiltee akkana jette. Dubbii akkanaatiif gartee hadiira akkana godhe ilmoo sanarra darbee takka manaa bahe jettee himatte qaanyeedhaa isa fuudhaa dhiisin jechuun jira. Sii galtee achirraa ammoo ati tagartee halata qabdu takkittiin nuti eega isa harkaa qabaanne aboo ati obboleettii tiyya fakkeenyaaf akka kiyyatti illee inni kun jaarsa keeti. Aboo nama fudhattee namatti gartee nama ambaatti kadiina keenya ta'in kan lubbuudhaaf wal barbaannu ajjeesaaf wal barbaannu sana osoo hin ta'in nama biraati yoo laccelloo irraa qabaattee ilmoota irraa laccelloo qabaattee jaarsa keetti irraa laccelloo qabaatte dhiisa oomishaa kan aboo kotta nama dhiyaatu gartee yaamte akka dhiisan booda kanatti hima eegas boodallee osoo ifiin kan dadhabdu taate isaan sana gartee alagaa ta'in himurra ifii poolisuma isaa yaa'anii Bar hilimni ani. irra karaadha. Arraas barus hin himne meena irraa fudhatanii siin juutan. Haa duuba naa illee samiidha dhaga'e. Hin himne. Bilbila isaanii siin qabu akkasii. Isaan isaanii siin beeku laamati. Isaan itti dhaqeetiin isaan isaan harkeetti himan fakkeenyaaf. Ni kakkattaati bilbila ni Hin himne itti wayi. Bakka jirtu sabar bakka biyya kaameraa yoo labsa godhe dhaqe nama fidu. Kaameraan ni jira garuu ni jira kaameraan. Kaameraan naannawa nuti gartee jirru sani lafti sun akka baadiyyaatti kaameraa kamtu hidhama. Lafarraa sobburan lafarraa faantee san jala deemaa dhufuu danda'an. Anarraas barus hin himne. Horii badii kan biyya teenya gartee gaara keessa faanarra deeman sani. Horii badiiti walaa nam biyya jiru tanaa murteessa. Biyya teenyaa miti. Itoophiyaa taate faanarra deemanii barbaadanii dhugaadha. Dhugaadha. Biitti murteessaadha. Eeyyoo magaalaa keessa taate. Nin beeka kanaan magaalaa keessa taate. Baadiyyaa kaameraan hin jiru. Gaafa kaameraadhaan miti yoo fuudhee deemuun kaameraadhaan baasanii bakka nan keessa kaameraan maaliif mul'isi? Barbaadanii tun maarkan siitu dhokatee hurrumaan taa'u jira malee gaafasiis. Urrumni ammas kan mokkasiitii kan mucaa san geessine. Hurruma beeka duubaree hurruma sanarra kaa. Yaani bakka sanarraa wanta barachuu danda'anii sintaratti himuu danda'u. Yaaduwan fakkeenyaaf yaadu bakkuma kaameraan nagartee na harkuun fuudhee nama geessa. Kaameraa kun anta sanii hin beeku kaameraan isin jala dhaquu danda'an fedhan faana ta'e isin dhageenii isin jala dhaquu danda'an fedhan formishina namarraa fudhatanii isin dhaquu danda'an an arraas baruus hin himne naafina sunis waliin beeynu walii isin garre ammoo taniin isin hin jiru. Taniin isinis jiru yoo hadir qeensa tokko irraa cabse akka lubbuun ta'e bijitiin itti gaafatamte bijitii beeki. Ayyee sun sadi makkaan isin jeete dubbii tana guutuu dhiiseetummaa nama akkamiin beektaa? Akkamiin beektaa? Dubbitti jiru hadirsi. Gaaboo nagaa buusuu feetaa nagaa buusuu. An himee hin qabu. Dubbii tana hanga lakkisaa bijitiin dubbadhu. Hangana dubbachuudhaaf si galakkisee jee ilaa arraan tana na argamu jiru jechuu hadir mana keessatti. Meena suruma sanatti himuu yoo feete. Feetullee himuu dha. Himeetu hin jiru bara. Bara ni himne. Himuu yoo feete. Himeetu hin jiru. Isiitu akka nagaa inni buun feetuuti. Dubbii tun. Nagaa hin barbaaddu fakkeenyaaf. Nagaa kamaaliin barbaadan? Fakkeenyaaf siif ijaarsi waliin nagaa taatanii ilmoo daa'ima keessatti. Way karaa nagaa deemu jira si najjeesaa siitu na jalaa kan lakkisee siifi nasiruu sanis yoo ni najjeetu hatta ol beellee dhaabee jiru. Mana keessatti illee na azabee jechuu. Tasaadees tagama keessatti si gaafadde birammoo. Angama kiyyarraan yoo inni karaa tolaa deemeen
wajji tolee deemu. Yoo inni tolan barbaadu anillee. Isin lachuutu daa'ima keessa kanarraati gartee. Ani daa'ima irraayis daa'ima tiyya naan dhalate daa'ima tiyya hin darbu fudhadheetiin deemadha yoo narraa bahi jees mana kiyyarraa ammoo tan siif nasruu ni ajjeesaan ajjeesu. Isa yoo dadhabe gartee isa yoo sirraa dadhabe isumaan sirraa labbaasa malee ati hin baatu ani ilmooti. Ani ilmooti kiyya fudhadheetiin irraa baanarraa mana kiyyarraa bahi jennaan isee. Na dhagaye immoo antanis hin jiru inni dhaabi waan akkanaa tana gaafa siin jee hayyee uume jettee gartee yoo inni lolu loluu baatte yoo inni lolu yoo loluu baatte lolli kun eessaa dhufa fakkeenyaaf. Ayyoo inni karaa tolaatiin deemee ani an Kadir waan kan hin seenini dhaabba jeetiin dadhabe jechuu kannaa. Namni kun gisee lole. Na dhaga'uu didee waan kan hunda seena mashaakala kan ati mataa keetii keessa jirta deebitee mataa isallee mashaakala na itti jechuu seentan. Hayyee eega seentan isin lachuutu dhaabaa jeetiin karadhee isin dadhabe mashaakalli gaafa san ka'e ilaa arraan tanaa na jala dhufeeti mana kanatti illee Kadir raasafu jira jechuudha. Kadir anaa sira roka. Anaa sira roka. Akkamni beektaate imma anamma isaa sanillee gartee yoo inni danda'e isallee gartee sossobeetiin fuudhee jara sanillee walitti araarsaa dhagaye sirrallee ni dorka. Yooruma gartee amma bar aarellee bahe. Telefoon yooniin arke dhageeffadhu. Yoon harkettiin dubbadha. Yoo gartee akka tasaa wal arguu baannillee bilbilaan ittiin hima. Ati ammoo yoo inni kas dubbatu taate jalaa laaffisuma qofaan siin jibaa sun. Yaa qofa jalaa laaffisi gisee yaa. Yaa'ii tumatamii jalaa laaffisaan. Jalaa laaffisi. Ani wayisaa tukur jira isaa ol deebi'ee ganamuu na cinqee galgaluu na cinqee ganamuu na cinqu jira. Haasitiin kunni. Maana cinqaan badii qaba. Natti. Mee fakkeenyaaf kan naamee badii as keessa qabu tamime. Maa dhugaa dubbattaadha moo maaliif ilma namaa sana zabdini maa gallakkisinaan jettaadha. Naaf inni nu godhame walimatti waan abarna. Duuba tamitanii na zammee isa tamitanii na isa godhe isiitu kana na godhe jaartii miti jee dubbatu jira tamitanii na isa miidhee rakkoo isa raantee. Gartee mudaa kun qaalii kiyyaa godhuu diddee jiraatti dhagaa naayila ammoo wanta akka sitti himatu. Akka dumaashii biyyaa. Tanii sitti himatu. Anna azabu hin dhaqqa warraas baruus. Tanii sitti himatu. Naaf inni nu gana namarra walimatti teenya. Ati ammoo hadaraa tanii si dhammatu. Isa dhiisiituma gisee gartee inni yaa'iidhaan sitti ol deebi jalaa qabbaneesse ni qabda bilbila kiyyaa suutana bilbilee dhageesse akka dubbiin tun baraddu feena akka yaa'iin tun dhaabbattu feena akka ilmoo tun nagayaa gartee guddattu feena biyyi namaa tatti waaranii si gartee miidhaa isin tun tana duraa unu miiti ati quba qabdaa dalagaa duraan nagayaan dalagatee irraa galullee sababu yaa'ii mushaakila gartee sababa kiyyaan dhufee tanaa isaa bahe. Sigalte anishin sunu gara dunia kita midan di satu ni. Ada mas gava dia si wal dabe ilmu sadai itu midam te. Ega hangga sumatala ada. Sigalte antara unda gara nalale sudah. Ya itu unda be anim berban. Aralle dia. Karena ya itu nanti fiti sene ya itu na ila asit fiti asin nage. Aralle dia gava ini dia nggak tahu maka kia tingkap kami midam musan. Itu tu kagarte garam kunalala cute. Malif isin tu sahabat kia. Aralle ya itu nak kanuma. Yaa isa irraa kaatee tanaan gartee allee miidhamuun ilmoo isaatu miidhamuun ati jaartii isaatu miidhamuun miidhuma teenya tuni walii galaati isii tana hundaa dhiifnee haa bira kunnu jeetiin isatti illee madaatu jira ati ammoo tanii si daammadhu hadaraa akka tumaashii xiyyaatti yoo inni gartee ka ol deebi'ee yaa illee akkas godhu taate jalaa laaffisi dubbiidha bilbila na bilbile kennaa akkana gaafa jettee gartee suuta yeroo inni garre yoo na bilbilti oggisanii qala'u jeesi bira dhufu. Yung gartee kanin sirraa Kadir dhorkuu dadhabu taate isaan sirraa labbaasa nagaan teessa mana keessa biyyattillee bilbileetiin akka ganda ga'utti. Viidiyoolee akkatti inni maree akka ganda ga'utti. Nattillee dhaadatee nasurtillee dhaadatee jiru arkitee jirta kanna. Yoon intaluma tanaa fi annaa'ilii fi nasruu ajjeesuu baaddee fayyaan tiyya jirtu jee kakatu jira. Akkuma viidiyoo irratti ol ba'ee dhaadatu sanii mana keessatti naazabu jira jechuu asitti. Na cinqee ganamuu galgaluu narratti ol deemee jechuu asitti. Inni kijibaati na gaafa dhugaa. Amma isi sanin tokko madisi bira kuti biyyattillee hanqaan gandattillee bilbilee ga'uunitti anaasirraa dhorka sigalte yoo gartee ka dumaashitii taatee qaalii kiyya fuutu taate yoo inni gartee ka gartee si dubbatu ol deebi'ellee akka tasaa si dubbatu taate haasawaa qofa jalaa qallisi naa bilbiliin sinjii yeroo sanitti si bira jira anamma dhiyeenya kana beekadhu sheeka tokkottillee bilbileetiin sheekaticha gartee harargii guddaan tokko sheekaticha Wanna tokko nasuudhaaf inni hojii san isatti illee bilbileetiin ture nasuu fi gartee anaa fi mucaa keenya kan iddoofiti dubbii dhalaa irratti dubbiin teeletuun guddattee as geesse jeeftee mallee ilaa lubbuu namaa ga'u teessi gaafa san irraa ammaatti har'aan dargaa alhamdulillah gartee qabbanootti turullee rabbiillee nurraa hambise
Isi sanillee nu gidduu isheen ijeetiin gartee innillee egaa abaan dubbiin teessattuu jirtuudha akka itti isheen hin qabu naan jee ammallee gartee haatima guddoo nama biraallee fudhadheetiin dhaqa. Tasaa qofa ammoo ati isiin ture amma lamana taatee wal harkaan agartee na harkaa wal keessa dhaawamte malee silaa gartee mateessamuu qofa taate nan dhibdu ammoo yoo inni ka'u deebi'ee akkasii dubbatu taates hadaraan bilbilii malee jalatti deddeeffattee akka inni nama yaa'ii fedhu laa annatu muba annatu misattu jira.